የወነደነው ጋላልተን ሙጫላ ኦርመ ብራቲቱ ቆቆደማለ እንቴ ሚሊዮን መቀሰነሳ ዘመን ተቆመነሳ ወጋ ጅሩ ጋፍ ኦሮሞን ኩም ዲደም ጀነ ጋፍ ካለ ማኒ ሶዶም ገይት ያን ጋፍ ካን ሸንተም ገኝ ቶሮሞ ዱኒስ ዲደም ሶዶም ዶይ ነው መከሰ ጃተም ጀቹ ጅረንሳ ኡመኒ ድል ሆኒ ፓርቲ ሰዲ ቆፈቀ ነምሰዲ ቆመ ቃሉ ይተራ ደም ወሪ ለቆይሳኑ ገዲ ኩደ ሰዲ ቀባ ኢፊ ሰዱ ገዲን ቀበና ቀብሶን ኦሮሞዳ ሲያስን ኦሮሞ ሄዱ ይትዳላ አንገረምኒ አዱ ከናሜቲ ሰቦን ሄዱ ለቆይሳን ፍራክሽን ፐርሰንት ተካ ደኝንታኔ ፓርቲ ኩደ ሰዲ ሶዶም ቀበን ወላ ፎ ስሪ መቶቲ ኦሮሞዳ yola koite ndide mangenyo to oromo nama bikalama jirti silitini ma the halves and the half notes warra ango qabenya argate saamu jiru fi warra saamu jiru jechuudha so akkasin laaluun barbaachisaadha ormini deebi'a kajaw kanaas ni beeyna warra lamaanu godhuu dandeenya nu saamichaaf ajjechaan irraa akka dhaabatu gochuu roron kaleessaatis akkan deebine taqamnu jabeeffachaa tanurraa irra duguuttachuu ni dandeenya qabsoon amma godhaa jirrus ajandaa biisanii eenyu seet godhu jirama who is it we're doing waan godhamu qabu godhu jirra jechuudha abiyyoo kutee maal dalaynee jiraan amma bar ashaaturummaas barannee jirra ሲስተማ በርነ ጅራም ኢትዮጵያ ተነ ዱር እቱም ቀብሳው ቱሬ ሙጠኑ ሬዚስታንስ ቆፈ ቀበምና ሲያስኒ ሲያሳ ቀብሶዳ ወልአንሶዳ ቆፈ ቱርቴ ጁ አማ ገረብጭ የኔ ቡልቺንሳስ በረቹ ጅራማ ወጎ ሰደተን ካና ኑኛ ኑሳማቲስ ኑ ጭራቲስ ወኒ ራርገነስ ኒ ጅራ ቢሮክራሲ በረቹ ጅራ ጁ ቢሮክራታይዜሽን ኦፍ ዘ ስቴት ኦፍ ኮርስ ወጎተ ዲደሚ ሱዱሚ ሸነን ደብሬ ካና ወኒ ኦሮሞን ቢልድ ወቶ ኮይራቴ state would build goda dufne bureaucracy ke seena dufne security ke seena dufne hogga seenummo eenyummaa qabanneet kan seena jiru jechuudha kanaaf jarhaan tu dhufa maal tu dhufa jawu hundatti mul'atu dhufuus hin danda'u dhufuus turuu hin danda'u kana saako lammaffaa orma kaan wajjii maa haasooytannee haasooyna kana biyya warra waliin qabnu dhiisii warra ollaa wajjiin isa haasa'uu qabna maaliif nuti ummata guddaadha ያደተኝ ዱርቶ ኮኔ እንጂ ቹትሪ ዘመን ወያኔቲ ዘመን ጅጅራማቲስ ኦሮሚያን ተስገባው ባናን አበደን ኦላንቱ ተስገባውይቱ ወረ ኤርትራ ካና ኔሮሰንማ ዱርሴቲ ወሊና ሳቱ ወረ ኤርትራ ካዳ ኦሶ ጅጅረም ንዱፊን ጅጅረማ ሰንከይሰቲ አከንጎ ወጪ ነ ማሊፊ ጅጅረማ ሰንከይሰ ስቴክ ሆልደር አከታኒ ቢጀቹ ማል ወነ እንጂቻን ቢሮሰን ኦሮሚያን ተስገባው ባናን ኢሲሊስ ነገ ያነርገትን እንጂቹ ንዱሪ ወዛይሮንግ ኦሮሚያ ጄቁንሲ ዱራ ከያገለ ኦሮሚያቲ አብይኒ ሶኒ ጀቹ ንዱራል ኦሮሚያ ተስገበይስቴ ኡመታ ካና ጣሪ ወጋ ሸንተማ ካና ጥቆራ ገጥቀቡ ባናን አበደን ሲሬንቴ ተስገባው ሲሬተነ ቶቶል ፈቴታ አሁን እንደይሱ የቸኑ ትሬጁ ኢድን ሃፕን ከናፍ ኑቲ ወኒ ጎዱ ቀኑ ማሊ ኤርትራን ጀቀማ ኑቲ ነገ ያርጋችሁ እንደንደኝ ሱዳን ጀቀማ ነገ ያርጋችሁ እንደንደኝ ባላን ሱዳን በረማ ኡመታ ከኝ ወለጋት ዲቤ ዱፉ ጅራ ሶ ሐዋሳ ናኖ ከኝ ጅሮጂ ኒሃሶነ ከነው ጋሶኑማ ኢፍታኔ ታሶይና መጠንቱ ታኔት ይምቲ ደጋ ኦሮሞን አርቢ ሌትረት መጠኑ ሲሌቲስ ኢረት መጨላሲያቲ ኢፊፊስ ጨጨባ አርቢ ገሩ ሶዳቴ ሆለቴ ነመራን ደይሱ ከናፍ ዋንጎኑ ስርቤና ወበኖላን ደሙንቲ ጀራ ጋፊን ኢቲያንቶታ Samurti guto David dinagge dinagge sì my point revo ninja chun primari woggoda dabre kanamma qabso orom transform godu jir beki gafa qabso kerotis oromia shalbi fir rai oromo farasti tvinne ኢትዮጵያ ራ ፎቶግናቲ ራይ ገራ ኢትዮጵያ አንተኛቲ ጅሬቹ አራት ኪሎን ሲቱ መለኻ ጫሉን ጄ ጎለ በየቹ አመሙ ማልጎነ ሊበሬሽን ሙቭመንት ራ ሊበሬሽን አይዲዮሎጂ ራይ ማለፊ ሰን
mostly complete waan gooneef gara economic centered equity centered politics itti ceesuu jirra jechuudha. Gaafiin amma Martuu Guutoo kaasee I love it. Now qabsoon Oromoodha properly frame ta'aa deemaa jira jechuudha. Gaafiileen amma waggoota lamaan dabran kana ka'an kan amma Martuu Guutoo kaasee wal qabata. Mirga qabeenya ifiit irratti akka dhuunfaattis akka ummataattis abbaa ta'uudha. Maali gaafiin kaasuu jiru? Gaafiin karaa Awaash kun amma gaafii gurguddoo lama of keessaa qaba. Tokko gaafii dinagdeedhaati. Dinagdeen Harargee guddaan jimaadha. Jimaan kun nagaan dhufee Adaamaa Finfinneetti gurguramuu danda'uudha qaba. Gurguramuu baannaan qonnaan bulaanis daldalaanis dhabuu jira. Gaafii lammataati jira kan wajjin wal qabatee jiru. Gaafii nageenyaati. Gaafii nageenya lubbuun jiraachuu dalagachuu namoota dhuunfaati jechuudha. Shooferri dalagatee meeshaa gurguratee fe'atee geeffatee ilmaan isaa nyaachifachuu danda'uudha qabaa jechuudha. Gaafiin Oromoon amma irra jiru gaafii akkanaati jechuudha. Gaafii amma Harargee kan hoggalaallee tiyoorii irraa hoggaan isinii ba'e sagantaa bal'oon ni jira maaliif akkaan dhiise isinitti hima maaliif akkaan tursiise. Gaafata kenna galatooma ulfaadhaa warroonni gaafii qabdan karaa keessaa qunnamuu inbox gochuu dandeettu. Warri kuu jala kanaan immootu oseenee afaan kiyyaan gaafadha jettellee manaajaroonni mana kanaa waan arguu baadhallee isin galchanii anillee isin galchuuf yaalaa. Namatu gaafii keessan gaafiin tokko warra biyya bulchuurraa gaafiin tokko warra sheekota irraa naabarraa amma ka warra biyya bulchuu sanii Joowar ummataa fi biyyaaf yaadee miti nutti hinaafaa nu jibbaa wal dhabdee dhuunfaa isaa qabamoo biyyuma ummat isaatiif yaadee tokko kan asli ka warra biyya bulchuu na gaafate kana warra deebii kannaa warra ma gammachiis warra gammachiis ofuun na barreesse hiriyyaadha an gaazexeessaadha warra gammachiis ofuun na gaafate nutti hinaafaa jedha. Toora gammachiisti dhufna toora isuusuu kana deemnee finna toora isuusuu kana finne jimarratti waa lama deemu jira. Ka warra deemta ka warra karamni sheekaa na gaafate si himan malee. Akka hin daganne boodara na gaafatta asli akka hin daganne. asli Tamurti guutuu deebinu maaliif gaafii yeroo wadduu dhuftu dha laala. Jimarra tokko baay'ee jira. Qabsoo cimaa gooneeti awwadaa fi baddee isaa deemnee jimaa matarra kaayanneeti jimaa halaal goone. Akka foon harreeti turte jimaan biisan keessatti. Foon harree beektan waraabessi bushaa odomijoo nyaatee fita. Itoophiyaan doolaara jimaa irraa dhufu haraam jecha galiin sun jimaa kajeewun hin galmaa'u ture. Others kajeewun galmaa'u ture. No jimaa jaa barreessaa kajeewu. Jimaan qabeenyaa. Maallaqa irraa nyaachaa doolaara bunatti aansee maallaqa guddaa kafitu jimaa ta'e osoo jiru haraamee sun dandeessanii irra qabsoo jechuudha. Kanaan wal qabatee hojiilee hojjetaman baay'ee jira. Mootummaanis waan jijjiiranii qaba. Fakkeenyaaf jimaa kilaasifaayi godhee jira. Garuu hin deemne. Keeniyaan fakkeenyaaf jimaa hanga keenyaan qabdu. Garuu Department of Agriculture jalatti diviizhinii jimaati jira. Jimaan loobii mataasaa qaba Martuu Guutoo. Loobii mataasaa kaarteelaa qaba. Dorgommii guddaadha godha warra Itoophiyaa wajjin Somaaliyaa irra gurgurachuudhaaf. Isaan nu mo'atan jimaa xiqqaa qabaatanii jimaa hanga keenyaa hin filatamne ta'e osoo qabu nu mo'atan. Maaliif deeggarsa mootummaa beekamtii qofa osoo hin ta'in ni deeggara. Keeniyaatti amma warra jimaa qabuu fi warra jimaa qama'uu miti barka jimaa falmu. Hawaasni kunuu maaliif biyyaaf maallaqa waan fiduu jechuudha. So at policy level Itoophiyaa irratti wanni jimaan qaqaanyaan kun jira. Lammaffaa waan dhoo isaan ooban jira. Gowwummaa qabdi ijoolleen tun. Waan adda addaati wal fidaniiti jimaa kana ni balleessine jedhanii yaadan. Boo nuti chaayinaanuu jimaa qamoo akka nu barattu barbaanna. Chaayinaanuu. Leegaal akka ta'u barbaanna westi keessattis. Qabeenya keenya. Jimaan guddannee bar jimaa gurgureen guddate warra keenya. Inumaa gatii xiqqoo yaa'ee dhufee jira. So namni keenya gurmaa'ee loobii cimaa ijaarrachuudha qaba. Murtii Guutoo fi warri kun warra asirratti hojjettan gurmuu dhimma jimaa irratti sooshaal miidiyaanis dubbatu mootummaas loobii godhu biyya keessa biyya alaatiitti kan dalagu jaaruu barbaachisa jechuudha. Kanaaf maal oofan amma waa lamaan miidhuu jiran. Tokko wanni maal jenni Oroo Firash jedhan kun.
kun saamicha awwadaa ka godhe jimaadha awwadaa mamaa oonte galiin jimaa awwadaa gurguramu irraa dhufu qaxxitaa oromiyaa dhaqa bal wayyaana irra qabsoo inni federal jalaa baafne jimaan awwadaa gurguramu primarily magaalaa awwadaa fi jiraattota magaalaa awwadaa tajaajiluu qaba qaratlee achirraa gurguramu isaa taatu wanti bira itti aansee Harargee bahaati itti aansee oromiyaadha itti aansee Itoophiyaadha jechuudha oro fresh tooftaa saamichaa irratti qabsaamuu qabu. Wanni amma shofeera ajjeesaniif karaa san irratti nama ajjeesaniif shofeera jimaa qofa ajjeefamu yeroo hunda. Waay maafiyaan irratti haaseen jira hojiin maafiyaa jira. Lammaffaa jimaa kana discourage godhuudha barbaadan. Eventually dhabamsiisuudha barbaadan. Gowwummaadha. Lafti Harargee qamadiidhaaf kataatu baay'ee xiqqaadha. Jallisiidhaan qamadii oomishuun bordoddee bakka tokkotti hin arge qamadii jallisiidhaan. Hawwaata min baasu. So kana diduu fi irra qabsaa'uu barbaachisa. Maafiyaadhaa irra keenya jirra. Hidda qabnee jirra kanaaf dhaabate. Bal'oodha. Waan hin dhaabeef immoo ni qaba. I'm testing haada isaa gamaa gamana jijjiiru kana. Eenyu maal akka godhaa jiru clearly I have the image amma. San yeroo fudhataa yeroo ittiin eeyina garummoo wanni jimaadhaa waan karaa bordoddeedhaa fi adaamaa jidduu qofa osoo hin ta'in akka poolisiitti mootummaan Itoophiyaa alanshaa haraam jechuu dhaabuu danda'udha qaba jechuudha. Jibuutii wajjin clearly negotiate godhuu qabna waan jimaa irratti. Somaliland wajjin clearly negotiate godhuu qabna. Hariiroon Somaliland fi Itoophiyaa jidduu jiru irratti waa'ee bishaanii qofa haasa'amuu qabu. Waan jimaa haasa'amuu danda'udha qaba jechuudha. Somaaliyaa wajjin leverage qabnutti fayyadamnee jimaan keenya gatii wayyaadhaan haala qonnaan bulaa fi daldalaa keenya tajaajiluun akka gahu gochuu irratti hedduu barbaachisaadha. Yaa'iin biraa achiin taarsiidhaan walitti kaaftee na gaafatte godina arsiitis. Godina arsiirraan eegalle wallaggarraa eegalte. Namoonni hedduun arsii jettan amma nuun jaa. Gaafa dura rabshaan wallaggaatuun eegaltu walga'iilee duraa namni godhe. Hanga wallaggaa dhaqee hanga asoosaatti dhayine naaf qaban rakkoo sana hambisuudha. Nu har'aan eegalle waa'ee rakkoo uummata keenyaa. Sababa Oromoo tuffataniif abifaan they took Oromo for granted. They took Oromo bilisa isaan baaftisanii tuffataniit irraan tarkaanfatu jedhanii ijoolleen caakkaa seente. Ijoollee isaan dhabamsiifne jedhaniiti wallaggattis shiftaa naquudhaan dura dhalattoota Amaaraa ajjeesan. Gimbiitti bakka adda addaatti. San booda dhalattoota Amaaraa kanaan iftiisaa jedhanii hidhachiisan. Giddaa ayyaanaatiif eebantuu fi bakkoota adda addaa azaabat kan jijjiire waraana mootummaan bobbaase ka faqqadaa abdiisaatiin hoogganamuu fi faannoo bizaamoo jedhamu ka mootummaan hidhachiise bobbaase lamaan kana kan uummata fixee jechuu gara lachuurraa. Waggaa lamaan dabre kana marroonfaa jijjiirama tarsimuudhaaf fidan. Jijjiirama isaa tarsimuu isaan fidan maali? Amma booda beegii fi gidaamitti Booranaa fi Gujii miti yeroo irraa yoonni godhuu qabnu. Naannoo magaalaatti kan jiru humna qaban akka jirutti Shawaa, Arsii, Harargee lixaa gamulaam, Arsii lamaan kanatti fidan jechuudha. Keessattuu Arsii keessatti humni Arsii keessaa sadarkaa akkamitti dhadhaabateen isin hima. Tokko gaafa nu hidhan san manguddoo abaa'oo durtan sana gaan nama mana teessu cafakan. Jarri duruu qawwee beekaa caakka gale takka ja'a. Lammaffaa qeerroo tana hidhaanii hidhaa hoggaa baay'isa du'a irraa hafanii fixan ijoollee sun manguddoo bira dheete. Taanoo maal godhan beekti? Shanii tana gosa qoonna jedhaniiti. Shanii wallaggaa shanii arsii jedhu gooti. Ni yaadanii warri diyaaspooraa wallaggaa shanii qabdi nuti ni qabna jee namni jaarrachuu eegale maallaqa gubbaase. Shawaa keessattis kanattu Harargee keessattis gaafa ni dhaabee dhufu kanaan arginu calli waa'ee nagaa dubbachaa ture balaa akka qabaatu jechuudha. Amma wallallaaqee jira. Lolli baddaa arsiitiif baddaa shawaa seenee hin ba'u ibidda qoboota keessa seenee. Haala teessuma lafaatirraa riphee waan gosa rakkoo nyaataa akka gammoojjii Harargeeti baala rakkoo nyaataa bishaan hin saaxilamu. Bishaan bashii. Amma akka wallagga godhan san godhuu barbaadaniiti asitti humna riphee lolaa galee kana gad erganii Amaara ajjeesanii Amaara hidhachiisu jiran. Naannoo keenya maa meeshaan ni beeyna.
Eetiin ijoolleen turiin beekta warri naannoo keenya dhufu. Amaara keessatti dachiisanii rabshaa kan keessa jedhanii ittiin deemaa jiran jechuudha. Maali boqon? Kanaaf amma kaasa gargaaruu jiran ni fashaleessina. Kaasa itti fashaleessu maali? Kontekstii hubachuudhaan anaa makarraa isaan irratti yaana seeru haana asa kootiin kotorban kana namni rabbatu jiru. Ummata naannoo jiru ta'uu tokko tokko hidhachiisuun bara Haayilasillaas irraa kaasee tarsiimoo ture jechuudha. Gaafa qabsoon Oromoo takka jettee dhalatteerra. Elemoo isa qabee dhukaasan xirroodha naannoo kana beekaa. Waa'ee lafti lolaaf kennattuudha maaliifi baddaattis ol baata gammoojjii hawaasittis gabbuuta bita gortee gara baaleettis deemuu dandeessa. Sochii qabsoon Oromoo dura abaaboon hoggaa dhalattu godhan dhaabsisuudhaaf Haayilasillaaseen fa'aa eegalan darbuun itti fufe. Wali haadheegis kan godhu turan bilchiginaan sammuu dhaalte waan biraati miti waan haaraa miti asa kun akkasi seeruu fudhadhaa seeruu abbaas. Seeruu baasoo gara tokkoon agaarfatte jibaata baaleetti gara tokkoon cilaalutti ol baata gara kaan arsii lixaatti gara gadeebitti jechaa deemta. Waraana gama sadii walitti dhufu kana doonis wanni bakka sani ciccituuf it is essential for their supply line. Mootummaanis wanni bakka sani dhaqee amma fakkeenyaaf ganda Abdillu maal janiin gardee maal janiin seeruu keessa buqqaasan tun specifically Google irratti dhayitee hoggaatan very essential. Kanaaf uummata sanis ka buqqaase mootummaadha. Wanni buqqaasanii maaliifi riphee lolaan bakka sanii akkan dabarreef kajoonaa jechuudha. Kanaaf tooftaa isaan ittiin deeman kana hubachiisaa deemu mootummaa qofaa miti. Ijoolleenis beekumsa hedduudha kaasan bakka adda addaatti. Uummata Oromootiif qabsoon yoo taate. Uummata rakkoo gabaaf na gogaan taate naamu Rebeelummaa uummata keessatti naamusan qabne mirga naannoo qabne guddatu shiftuma ta'e. Mootummaanis hoggaa riphee lolaan lolu nageenya uummataatiif kabaja uummataa dursuu baate akka qaalutu weefaa jedhanitti galaana goeseetiin qurxummii qabadde jennaan ta'uu hin danda'u jechuudha. Soo kaarsiitis sanitti irra dabarraa ka doktor amma ta'eeti. Gara ta'u ulfaadhu xiyyatti bakka uummata arsii kana Harargee kana waan murtii guutuu irraa hafte yaadachiisee tumaan amma yeroo garaagaraatti itti tara xiyyatti bakka kana walitti aansituu fi uummanni illee dhaggeeffataa jira. Yeroo garaagaraatti amma gaafa Wallaggatti lolli ta'ee Shawwaatti lolli ta'ee bakka hundatti yeroo asirraa waa ta'an nutillee akkuma nama aga tokko miidiyaa tiktookii kana fayyadamuutitti doolaara 50 illee osoo taatee gara biyyaa ergaa ture. Gaafa gara biyyaa garuu hedduu gargaarsa illee danqaa godhata. Amma uummatuma keenya ka arsii ka seeruu abbaas ka buqqa'e kana gara nama 20,000 mana kara 20,000 hubatee jira. Asirratti namu quuqama dhuunfaa isaatirraa qabu kun harcee bitaa kun qamadii dheedhii bitaa kun zayitii bitaa kun firaashii bitaa homa garaagaraa godha. Waan gariin immootu uummata kana deebifnee achumatti dhaabna. Ummanni kun kadhataa miti kadhallee hin barsiifnu deebifnee ijaarraa jedha. Yaada kana yeroo kaafnu warri mootummaa immoo karaa buusaa gonofaatiin birrii walii guuraa ergaa jedha. Achi malee hin ta'u gargaarsi. Amma waan kana uummata kana deebisanii yaada ijaaruu mana kana guban kana ijaaruu moo karaan ittiin ijaarullee hin jiru kunoo birrii karaa buusaa gonofaatiin jettanii sararullee gaafa uummanni keenya karaa argee buqqa'ee lotorii ummata tokko fooqii hundaan ijaaramee jedhanii waan kana wal qabsiisi ummata buqqa'u kana sila bakka inni buqqa'etti namuu aguma danda'e harcee haa bituuf moo harcee zayitiif firaasha sharaa haa bituuf moo hamma danda'e ummata kana achi deebisuuf furmaata moo warra buqqa'e kana furmaanni isaa maali jettaati Jawaar? Furmaata yeroo gabaabaatii fi furmaata Walumaa wal qabataa dhiifama yoo carraa naa kennitanii gaafima kanaa walirratti nu haa deebisu. Salaamu alaikum akkam jirtan jechaatti nana Jamaal. Sagaleen kee dhagamu. Sagaleen hin jiru. Silkittee afaan sirreeffadhu. Ayyee galatooma galatoma. Kanumaa wal qabatee waa'ee bu'iinsa hawaasaatti wal qabataa gaafiin kiyyallee wanti amma seeruu abbaas naannawa kanatti deemaa turee fi wanti hawaasa keenya godina baale yaanaa gobbaa ganda qonnaan bulaa riraa irratti deemaa ture waan wal fakkaatudha. Buqqa'iinsa uummataa hawaasa
kana jawaa akka asiin durallee irratti haasofnee jira. Uummata kana ji'a sadi dura buqqisanii sharaa jalatti lafa misoomaaf jedhanii akkuma beektu lafa misoomaaf jedhanii uummata kana buqqisanii gongomaa lafa gammoojjii uummata lafa qabbanaa keessa jiraatu uummata qabeenyaa fi lafa isaarraa midhaan isaarraa buqqisanii hadha gongomaa lafatti badhetti naqanii jiran. Sharaa jalan naqanii ji'a tokko dura roobni itti roobee daa'immaniif haawwan achi jiraatan san akka viidiyoo miidiyaa kana gubbaa arganitti uummata kana haroon fudhatee sharaa isaan qabanii harcee isaan qaban roobni jalaa dhiqee uummanni sun hadha badhetti darbamee akkasitti jira. Kanaan wal qabatee osoo hawaasni kun akkana jiru namoota tokko ganda keessatti hafan, riiratti hafan, horiidhaan achitti hafan, daa'imman isaanii harkaa beeloytee ammallee kan gongoman kan daa'imman harkaa beela'ee oddoo duraan qabanii dinnichaaf goommana fudhachuu jum'aa dheengaddaa kana riira dhufan. Wayita kana dhufan mootummaan waraana itti naqee dubartii 16 daa'ima irraa mana hidhaa goobbaatti hidhee asi jiran sa'a kanatti. Hawaasni kun walumaa galatti naannoon gaarreen baalee wal qabatu kuni buqqa'iinsaaf warra qophaa'ee jira. Riira buqqaatee jirtu qophaa irratti buqqisanii jira uummata riiraa. Asiin dabalatee gara Buchaaraa Yaawweegee Harannaa Harichoo Soondiqara Caffaa Dheeraa naannoonni kun marti warri itti kennamee gaarreen kana keessaa hawaasa kana buqqisuudhaaf qophii irra jiru. Warra dhumas keessattuu warra Weegee Harannaa gara naannoo Adaabbaa asiin hanga Osse'ee hanga kunniin marti itti qophaa'ee jira. Furmaanni hawaasa kanaa walumaa galatti lafa isaarraa buqqa'ee akkuma naannoo birii irratti yoo uummanni buqqa'u uummata yoo kaasan misoomaaf yoo kaasan kaampilii yoo fudhannee naannoo asii ganda warra eerpoortii buqqisan uummata naannoo kanaatti atliist taasiqqaatu bakki jireenyaa manni jireenyaa kennameefi bu'aan bu'eefii jira. Garuu hawaasni kun marti buqqa'ee hadha uummanni kun maaliif badhettame? Uummata kana yoo isaan dubbatan yoo isaan lafa keenyarraan buqqaanu jedhan doorsisni irra godhamee uummanni kun hadha badhetti naqanii dhumataa jiru. Naannoonni kun Keetii sannan beekaa? yes. Gaafilee akka ol ga'uuf. Okay, go ahead. Gaafilee akka ol ga'uuf ka dura gaafatame ka uummata buqqa'e. Baajawee arsii qofa naannoo seeruu qofa miti. Arsii keessatti aanaalee 20 keessatti buqqa'ee jira. Harargee lixaa aanaalee 5. Careful. Arsii qofa hin jeenaa. Dhugaadha the center of crisis at this point arsiidha. Wallagga turee shawaatti dhufee arsiidha. Garuu harargee lixaa shawaa bahaa shawaa kibba lixaa soddodaa cirraa kaasee jechuudha. Akkaataa tilmaama kiyyatti namni miliyoona 1 oltu buqqa'ee jira jechuudha. Uummata buqqa'ee kanaaf furmaanni dhufu maali? Gaariidha amma yeroo tokko seeruu irratti fokus gochuun takka ganda sana irratti fokus gochuun maanejimentiidhaaf gaariidha. Furmaanni sadarkaa lamatti tokko yeroodhaaf namni bu'aa. Godhuu qabnu waan ittiin jiraatu waan yeroodhaaf ittiin nyaatu jechuun gargaaruun barbaachisaadha. Waara garuu qe'eessaatti akka deebi'u qe'eessaatti immoo akka deebi'u nageenyaa subata jijjiiramni dhufee gara naannaatu hunduu gara kaaniin jijjiiramni tokko dhufee uummanni qe'eessaa irratti deebi'ee akka dhaabatu maaliif laal wanni ta'e beektaa baalagummaa mootummaa sanii uummanni zabana lola abdii ileedhaa buqqee hangammaa kan deebiin jira ka Somaalis kan deebiin jira ka Oromootis Baalee jira Harargeera jira Somaalee keessaa jira jechuudha. Wallagga keessaa akka buqqee Oromoonis buqqeetiin deebiin Amaaris hin deebiin naannoo adda addaatti. Atiin Itoophiyaatti gara nama miliyoona 5 olii jira yeroo ammaatti akkana buqqee jiru jechuudha. Kanaaf ultimately namni qe'eessaatti yoon dubbate yoon deebiin akka mooraalee bakka biyya Keeniyaatitti maddiidama tursiisuu hin dandeenyu. Kanarratti dalguu barbaachisa. Hariira kanallee waliin qabatu garuu xabaqaa hariiraa waan taateef siif hin deebisa. By the way, I'm proud of you. Qabsoo amma godhaa jiru keessatti namu keezii specific ta'e qabadda amma laal waan bareedaa amma arginu sinima. Amma murtii guutuu dhumma jimaa kana shaampiyoon godheetti deemu jira. Dhimma Oromoo waliigalaa hin dhiifne. San keessatti garuu keezii tokko specific godheetti deemu jira jechuudha. Gurbaan kun immoo godhiin kuni yeroo hunda gaafa bilbilaa bilbiluus gaafa Facebook katabuus gaafa hunda dubbiiriiraan fida jechuudha. Giddumaan anas arraba irra kaa'ee jira biyyas Oromoo guutuu arraba irra kaa'u jira jechuudha. This is good and I'm proud of you guys. Kuni wanni ta'uu qabu kan amma namuu qe'ee isaatitti
Maaliif goonni abbaa keessa jiruuf ni qaba. Kana fookas godhaa deemuun jajjabeessuun barbaachisaadha. Inni riiraa adda kanaan lolaanii miti qabuu eeggatu manni riiraa. Manni riiraa lafa isaa fudhachuudhaaf diil Imireet wajjin godhamerraa lafa isaa fudhachuudhaaf deemamaa jira. Bosona tiisuudhaaf iyyame uummanni kun bosonni kunii fi uummanni riiraa walumaan dhalatee achi gahe. Akkasuma walumaan. Bosona osoo hin jirin keessa deemaan jiraatu uummanni sun. Dachiin gabbattuu waan taateef dachii xiqqoorraa ni gargaaranii atattanii gaafa shanitti ofii raafuu nyaachuu turre. Aananiin jiraata, dhadhaan jiraata, deemaan jiraata uummanni sun. Bosona osoo hin tuqin. Bosona eenaan excuse miti. Dhugaa yoo dubbanne amma gama asaanu gama diinshoo kanatti bosona miidhuun ni mul'atti. Gama riiraatti hin jiru. It's no fair haalli tiriyaa san waa haajaan immoo oggaachi buqqaasanoo. Gammoojjiitti gad ergan. Uummata baddaa gammoojjii keessattuu uummanni qonnaan bulaa jiraachuun baay'atuu faata. Otoo haala miidhanii achi keessan osoo mana hin jaariniif dachii isaanii qophoite hoo kaabineen wal hirtee isaanii jechuudha. Shira hammaatu uummata riira dalagame. Kanas guyyaa tokko guutuu fudhannee uummata hubachiisuun hedduu barbaachisaadha jechuudha fi bareeda kaafte. Doktor maal kaasaa ture isa reefu ta'a ni naaftaa akkasuma. Suni gaafii lama tokko warra biyya bulchuu irraayi warra gammachiisuuf tokko immoo warra sheekota irraayi ustaadni illee jidduu qaamallee dhufanii inboksii waan ta'eefi gaafiin ka warra biyya bulchuu Joowar Abiyyiin jibbaa sirna kanatti ijoollee biyya bulchaa jiru kanatti hinaafaa malee ummata jedhan gaafii akka warra paartii isaaniitti suni namni sheekaa tokko immoo sirna Abiyyi kana keessa nuti akka islaamatti mataa ol qabanne yoo isuma kana sirreeffanne hoo sirna kana sirreeffachuun hin danda'amu waliin mari'achuun hin danda'amu isintu didemoo isaantu isiniin mari'achuu didee jedhan gaafii inboksiti deebii isinirra eeyi. Ayi galatoon hinaaffaan maali? Shofeerri miskiinni shofeerraa baddee isaarraa jimaa fe'ee dhufu. Osoo adaamaan gahin hin alaakamin hin ajjeefamin jechuutu Abiyyitti hinaafuudha. Maafiyaan wal jaartee miskiina hiitee cafayitee maallaqa baankii isaa keessaa hin naanneeffachuun dhaabbachuu qaba jechuutu hinaafuudha. Reefu gaafii tokko gaafatee ture muddi buutoo isiniif hin baasa viidiyoo sana. Wallahi hoggaa shiftaan makiinaa dhaabsiftu hunoo dhaabsisuuf deema itti dhukaase oosirritti hin dhooyine huno amma gubuuf deema gaazaan tuqate jedhanii haasa'u jiran laayif ta'anii ilaalan warri mootummaa diroonii qaban amma mootummaan akka ture himi oraasitti hin argitu dirooniidhaan laaluu jiran lafa buusuu dandeessi. Dhukaafnaan namni irraa dheessuu danda'a osoo isaan laalan itti dhiisan jechuudha. Maaliif namni marti gadi hin dhiibne nageenya namoota ergeetii jechaan ni godhe. Shakkii turree amma dura bara evidensii ni qabna. Amma karaa borduu deemni dhufu kanarratti buufata waraanaa hedduu jira. Achuma cinaatti hoggaa shofeerri aboo nu qaban jee iyyuu nuun laallatu jedhanii. Asiin gara salaalee kanaas akkasuma jechuudha. Kun dadhabuu humna dhabuurraa osoo hin ta'in amma shiftaa kana dha'uunfaan waan waraana guddaa barbaachisu diroonii gandara deemanii ijoollee takka irra dhukaasaa oolan. Ijoollee ribeelota Amaaraa fi Oromiyaa keessa jirtu nama tokko ajjeesuuf irra dhukaasaa oolanii akka xumaashaatitti uummata kana eeguu ni danda'an. Maaliif dirooniin waa lama hojjetti? Sarviilaansi and attack ni ilaalti laayivii si garsiifti waan ta'u jiru. Dhugaatiin immoo karaan gurguddaan Finfinnee geessu hundi security kaameraa fi sarviilaansi dirooniidhaan eegama 24 hour. Waan hin torbaan dabree irra gahe qabatamaan jechuudha. 24 hour laalan osoo laalan itti dhiisu jiran. Waa'ee tokko warri saamu keessa jira garuu warri olaanu waan saamurra waan argatu osoo hin ta'in they believe in governing through crisis. Uummanni
guyyuu waa'ee madu'uu fi waa'ee ajjeefamuu waa'ee saamamuu kanaan bizi ta'e waa'ee jireenya sadoof qananii akka yaadne itti godhaa jira jechuudha. Kanaaf waa'ee kanaa dubbachuun waa'ee nama ajjeesanii reeffa harreeffa'uu dubbachuun waa'ee madaabaraa biliyoona 22 bitame. Oni bitanii daaraa bitanii 22 billion maallaqa biyyaa. Waa'ee kanaa dubbachuun abiyyitti hinaafuudha rabbii jaati. Wajjin dalaguu haa jedhamu kan inni beektanii waa hedduu yaalle. Ka hinaafuudha osoo bar waan gaarii dalaganii waan nama boonsu dalaganii wayi osoo waan aan ta'ee bakka isaanii hay nama ajjeesanitti ni naafa. Maafiyaa dhibbaatii sama jaaranitti ni naafa. Ummata miliyoonaan buqqa'u kana aan buqqisuu dhabeeyyeetti ni naafa jedhan. Sanii miti. Ankalee isaas ijoollummaan qabsoo dara seene. Osoon siyaasaa bitaa mirgaan beekin roorroo qeenna dhuftetu ija kiyya duratti waanin argetu qabsoo na seensise. Saamicha naannoo keenyatti gabaree teenya irratti ajjeechaa godhamaa ture. Qe'ee teenya irratti simbal jedhanii hoggaa nama mana hidhaa keessatti gabaree sana laala. Ruumi xiqqaa kana keessatti xaabiyaa jalti nu bira astiin dagachuu hin danda'u. Akka qoraanitti akka itti dhiibanii itti cufan turan. Ansantu qabsoon na seensise. Har'aas irraa dhiisee ture yeroo ga'a masati dhiisee keenya jiraachuu ture. Hammaataa deemnaaniin siyaasa deebi'ee jechuudha. Ammas taanaan hinaaffaa isaanii osoo hin ta'in gocha isaan godhaniitu na deebise. Waa'ee musliimotaa mirgi bilaashin mootummaa sii kennu tokko hin jiru. Oromoonis waan argatte dhiiga fiitiin argatte qabsoo fiitiin argatte. Waggaa 50 itti dhumnee itti cabnee itti arganne malee fakkeenyaaf wayyaanni maal jechuudha federaalizimii isinii kan jette federaalizimii isin nuun kennine moo nuutu qabsaa'ee nama keenyatu abboota keenya qabsaa'ee fide. Mootummaa Oromoo maal nuutu baadhatee wasaasaadha. Kanaan gurra isaan kaa'e Oromoon kan musliimaa yoo fudhatte hoo wanta akka sanaan inni daggataa bara. Qabsoo qeerroo fakkeenya akka ta'e qabsoo deemsaa achiriisamaa jiru. Ka gaafa mallasfaan doortoo biyya faranjiit irraa argataniif fayyadamuudhaaf jecha alabash waan jedhamu fidanii dhufan ummanni dideet qabsaa'eet tokkummaa isaa agarsiiseet alabashii sifirraa fincilsiisee dhoorkee mootummaa itti dhufte yoo jara kana yoo kadee bifnuuf taate malee jarri ammallee lukaa jedhanii deebisan. Kanaaf yakkoonni istuwaatonni yoo qabsoo san keessa jiraachuu baattan afoo hin halillahi. Garuu isiniitu isin jechuun jedhabar ustaadotaan isaa koreen 17 karaa achi keessa qabsaa'e. Jummaa waltajjii mormiititti jijjiirameeti harka dhufe. Kadhaan kan dhufe hin jiru mirgi. Mootummaan abadan mootummaan takka kadhaan waan namaan gootu. Ta arganneef alhamdulillah jedhanii ta biraa gaafachuudha gaafata mootummaan. Amma booda immoo kana booda wanni nama duuba nama deebsu illee hin jiru. Ustaadonni hedduu yaalan sheekonni gurguddaan anaaf abiyyi yeroo hedduu waliif fidan beeku. Yaalan dhugaa wanni gochuudhaaf. Wanni isaan jedhanis ni beeka. Guddoonis abbootiin gadaas sheekonnis keessonnis hedduudha yaalan dhugaadha. Nagaa biyyaa waan barbaadanii. Kabajaan qabaaf yaalii isaanii saniif. Wanni hin taane garuu isinitti hima. Zulmii osoo argan. Nama akkana buqqa'u osoo argan. Shofeera miskiina garaa goggoifatee halkan san keessa karaa karoonni kanaan dhufan ammallee karaa tokko jira bar karaa baddee isarraa akka dhufu karaa caccabaa tokko san keessa deemee namni dhufa ittiin sanillee itti cufuun oolle amma halkan saniin hirriba dhabanii dhufan. Sanumarratti yoo hawaanii uummata fitaa jiran. Karaa san irratti amma laal. Ifiifuu karaa san irra deemuun du'a bee asuusuu ari'a. Uummata kanaaf dubbachuuni laal. Mootummaa waan nu gooteef nu godhallee ajaan galatoon garuu immoo boona mana ajjeesin ajjeesu irraa dhoorki saamichi amma godhamu kunoo ka dukkaana deemanii akka shiftatti milishaa fi kaabineen namarraa guurtu boo haytee tana haqa namatti hin dabrin namaan jechuun kun waanuma warra sheekotaaf qeessota irraa eeggamudha jechuudha.
Moditarri mana galatoma ulfadha. nama busina seera maleedha galatoma tifa. Okay. Galatoma ulfadha. Yuli karanne. Network ke dinati fakkaata I think hawaasni keenya kabajamaan ummanni bal'aan namoonni 886 walgeettanii abbaa qeerrootiif qarree dhageeffataa jirtan galatoma ulfadha ittiin jenna. Yoo kun asitti haga humna isaatiin kamana manaaj godhaa jiru akkuma hin huban doktorii keessan kabiyya chaayinatti waggaa 27 barate Haila Sillaasee as dhaabbatu uffata jedhanii asumaan promote godhanna. Doktorummaan xiyya jawaariin dhallee naageetti alhamdulillah. Galatoma ulfadha namoonni ajjirtan hundi keessanuu galatoma asumaan manni kun mana abbaa qeerroof qarreeti mana dhuunfatii miti waan ta'eef hundi keessan follow godhaa warri kanaa gariitu miskiinni akka kennaa namoonni waan beekne kun miliyoona ol qabanii abbaa nama hunda abbaa oromoo hunda abbaa oromoof oromiyaa follow godhaa miliyoona akka galchitan abdii qabna galatoma ulfadha namoota carraa hin argatin keessa oro 86 garuu areeda isaan ture Abu Sabraddiin dura carraa kenna in dheeresina daawwaa keessachi seentanii jechumaa fi namoota baay'ee jala kana jawaariin gaafii gaafachuu barbaada se daqiiqa lama qabdanii jechuudha akka namni waliin ifannee fi daqiiqa lama keessatti Abu Sabraddiin waan gaafachuu barbaadan waan itti dhaammachuu barbaadan jawaariitti haa ta'uu dandeettu gaafachuu dandeettu galatoomaa ulfaadha. Tole obboleeyyan kiyya kana dura jiran dura na dabarsee gaafii kiyya kan deessuuf galatoomi carraa naa kennuu keetii fi akkasumas salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jechaani ijoollee daangaati gammoojjii mi'eessootii waa'ee daangaatti hojii wal qabatu kan inni gaafachuu barbaadu daangaa keessattuu baabilirraa hanga mi'eessoo furtuddeen lafti naannoo Oromiyaa keessa jiru aanaa mi'eessoo irratti jalatti hordofte gaafa mi'eessoo jala jirtutti magaaluma Oromiyaa daangaan kun yeroo hedduu itti beellamamaa ture itti haasawamaa ture ammallee saamichi daangaa sanii hin dhaabbanne takka kana lammaffaa ajjeechaan daangaadhaa kuni yeroo hundaa'u akkuma itti fufetti jira furmaanni waan dhugumatti Itoophiyaa keessatti gareen waan amma sooshaal miidiyaa irra dhiyeenya kana waan deemaa jiru akkuma yaadatti kan nuti barbaadeeti wanni Somaaliyaa keessatti eegaa turre san Itoophiyaa keessa dhugumani jira. Wanti kun gochoonni kanaa kun amantii fi saba amantiidhaan walitti hin buusuu kanarratti illee akka yaada nu kan nuti barbaada. Sadaffaa ammoo dhuguma qabsoon gartee uummata Islaamaa sheekota gartee qabsoo qeerroo dura ture ni dhalchite jechuudha achi as dhufe. Yeroo gartee mootummaa kanaa keessatti uummanni Islaamaa illee hanga takka mirga silaa isaanii malu san harkatee jira. Uumamaan qabnu san mirkaneeffate qabsoo isaati. Gartee osoo silaa gartee walitti dhufanii mariin godhame yoo hajja'u san asliin kaasee jira galatooma. Ayi galatoomi Koi Jar, so deebin deebifne orro itti aansi namoonni yaada kannate saniifin gabbu'e nama jalaayi namootni akka yaada harkataniif murtii fi sheekaa sanaa gabbuuse sheekaa billee jechuu barbaadeeti warra carraa akka harkannuu fi waliin sodaatinaadha gaafii namni akka gaafatu asli fi hamzaa mana akkasi keessummeessa orroon itti haafuku walirratti deebisa orro itti fufi. Warri carraa kana nuu kennitanillee jawaarilleen asirratti argamu feeti hedduu itti gammadee jira. Waan kana yeroo hedduu dura yaadaa turre akka ati asirra dhuftu sagaleen uummataa guddaan as gubbaa jira. Ammatti gaafii kiyya seena gaafii agaa. Sagaleen kee hedduun dhagamu oro. Anillee gaafii haga afurii takka qaba amma dhagaa maasli. Eessi dhagaa. Gaafii afuriin qaba. Tokkoffaa waan ideoloojii qabsoo Oromoo keessa jiru kana ilaallata. Akkuma beekamu ideoloojiin lamaa tokko yeroo hedduu hayyoota kennallee gargar baasee jira jedheeti ani yaadu. Tokko waan Itoophiyaa dimokiraatimsinaa jedhuu fi akkasuma warra biyya walaba taate ijaaranna Oromiyaa jedhu jidduutti wanni kun ideoloojiin kun haga yoom
cinama walii osoo deemu osoo kiliiris hin taane osoo walis hin cabsine akkanatti goolii dhumaarra yoo geenne qabsoo uummata kanaa cabsaa jira yeroo hedduu. Wanti kun yoom hiikkata? Tokko namoota Itoophiyaa Dimokiraatofsinee tasabaaf sablammii taatu ijaarra jedhu keessaa atillee nama hangafa. Warri akkasuma biyya walaba taate ijaarannaa lakkii Itoophiyaa dadhabne jaarraa abbaa gadaa irraa kaasee uummanni kun mata dimokiraasiin galuu fi miti jedhee warri akkasitti qabanii ta'ee miti jechuudha. Waan kanarratti cinnaan takkaa gatteettanii akka hayyoota uummanni kun qabuutti akka warra ideoloojii walabummaatiin deemuutii fi warra dimokiraasii Itoophiyaatiin deemuutti mari'attanii beektu yoo mari'anne hoomaaf kana naadi deebista. Isa lammataa ijoollee amma bosona jirtu tana tamakalee yeroo qabsoo maaster pilaanii qabsoo qeerroo atillee hoogganaa turte harki wayyamni keessattuu yeroo isin mana hidhaa seentan Hacaaluun ajjeefame gara bosonaatti ijoolleen kun hedduun isaanii harka kanarraa booda jechuudha. Irra guddaan isaanii ka bosona kana seenan ilaalcha ati ijoollee tanaaf qabdu deeggarsi ati isaaniif gootu hoo jira maal? Ijoollee tana itti amananii rakkoon kenna qawwee malee furamu jedhaniiti itti jirani. Akkasumas dogoggora isaan qabanis yoo jiraate gorsaa jabina isaan qaban jabeessaa wanni ati qarqaraa jirtu jira waan jedhu ka itti aanu ammootu hoogganaa qabsoo qeerroolee jechuun ni dandeenya. Hoogganaa OPDO duraanii obbo Lammaa Magarsaa irratti waan dubbatte qabda gaafa inni aangoo dabarsee Abiyyiif kennu. Tana dabarsee kenninaan carraan siyaasa isaa asirratti dhumata jettee jirta. Akkuma jette san siyaasni carraan isaa dhumatee cal'ise moo Lammaan rakkoo biyya kanarratti uummata kanarratti deemaa jiru kana arguu dadhabee hagammaa waan tokko osoo hin dubbanne taa'amu. Waan inni karaa garaa jalaatiin hojjetutu jira. Waan jedhu isin lammataa akka yaadaattis si kaasu TikTok kanarratti dhaloota hedduutu asirra jira argaa jirta. Ijoollee beekamtii hedduu qabanitu asirrallee jira argaa jirta. Dhaloonni kun siyaasaafis ta'u hawaasummaadhaaf namoota akka kan keetii kanarraa leenjii isaan barbaachisa jedhee yaada. Waan hin taane irratti yeroo isaanii warri dabarsan lakkoofsa hagana jedhamee himamuu miti. Dhaloota kanaaf akka nama waan hedduu hubatee waan hedduu qabee deemuunitti guyyaa tokkos taatu sa'a tokkos taatu osoo waqtii nuu kennite bifa leenjiitiin miidiyaa kanarratti dhaloonni kun akka tartiiba tokkotti deebi'ee gara tokkoon luucca'ee hawaasummaa irratti barnoota irratti yeroo isaanii fi barnoota isaanii irratti waan hedduu irratti akka dabarsanii fi akka leenjii nuu kennitu kan akka yaadaa fi gaafiitti si dhiyeessa fitadhee jira. Galatooma. Ayah kalau ada urban biasa kase, itu awak kata kosong wan furamu oso dan double les ni je. Wani kapata mambe unaga katte. Rakon danga sun eroderat gengalata dufe referendum ni gune jani khalat kaba referendum ni beina. Samboda Barak kapsoo keerroo kan itti daamsine jedhanii uummata wal fichisiisan. So sagantaa karoora lama tarsiimoo steeppii lamaatiin itti seenne waan san dhugaatti deemu. Tokko kan yeroo gabaabaa nagaya buusuu lola dhaabsituu fi nagaya buusuu. Sadaffaa furmaata waaraa jechuunis daangaan bifa ifa ta'een akka sararamu. Sadaffaa immoo hawaasni kun misoomaa fi hawaasummaadhaan wal hidhataa akka deemu. Development project baafneet kan deemne jechuudha. Moyyaalerraa hanga hardimit hanga lafa teessee olta nama karaara jirtu tana. Maali gaa? Dooba? Dooba gaman hanga mi'eessoo dabartee gara Awaashitti dhuftu kanatti. Bordoddee na Awaashi. Bordoddee. Hanga Bordoddeetitti moyyaalerraa hanga Bordoddeetti gosoota lamaan jiran. Hanga konfiyuuzina godhanitti. Gaafa tokko waan ta'e ni hima. Gosa lama dhufe gosa Oromoo fi gosa Somaalee. Gosti Oromoo sun afaan Oromoo haasoftu afaan Somaalee haasofti. Gosti Somaalee afaan Somaalee sirriitti hin beektu afaan Oromoo haasofti. Gara baabbilee kanaan si'a. Uummanni kun wal keessa jira. Wal loluun barbaadanii wal lolchiifamaa turan. Araaraas godhachuu barbaadanii. Garri Booran irraa kaasee as hanga Iisaa fi Ituu jidduu jirutti sanii gaditti hanga gosa balbalaatitti nama finnee mariisifnee
Finfinneetti, Dirree Dhawaatti, Naayiroobiitti, Dubaayitti, Ameerikaatti, Awurooppaatti marii bal'aa goone waan san dhaabuu dandeenya. Karoora itti aanu kasala mootummaan fudhatee muddootas mari'achiisee seenaas laalee seeraas laalee daangaan san akkan sochoonetti furamuu qabu ture. Hin goone dhaaban. Amajjaa nageenyi dhufeeti amal lamaan dabre kana hoggaa qabsoon eegaltu deebisanii eegalanii jechuudha. Ammas taatu dhaabbachuudha qaba. Maaliif warra hedduun deeme hanga isa baalee ganda garra riiraa kana gad hanga madda olaabutti deemee daangaa Oromiyaa ceenee laalle warra obboleeyyan keenya Somaaleetiis. Namni dachii fi ni beeka. Wanni godhuu qabnu maali? Tokko nagaa buusuu, lammaffaa daangaan ifa godhuu, sadaffaa projektii gurguddaa ummatoota daangarra jiran kana waliin akka misoomanii fi hidhata amma resource scarcity illee jira kontirbaandii hedduu uummata nu lolchiisu jechuudha. Kanaaf projektoota gurguddaa godhu Itoophiyaan hoggaa dizaayin gootu nama beektaa mana akka ifii ta'u ijaarratame akka isaa ta'utti warri ijaare akka isaa ta'u ijaare fakkeenyaaf waa'ee gumuruukaa kan fudhatte.